النور ميديا، نور على نور. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota Nuur Miidiyaa? Barnoota afaan Arabaa seera barreeffamaa kutaa torbaffaadhaan walitti deebinee jirra. Barnoota har'aa kana keessatti qubee qaaf irraa jalqabee hanga xumuraatitti seera barreeffama isaanii kan ilaallu ta'a. Hanga xumuraatitti hordofa. Qaaf kophaa isaatti yogguu barraahu bifa kanaan barraaya. Jalqabatti yoo dhufu qubee itti aanutti hidhamuu danda'a. Jidduutti yoo dhufu qubee duraaf duubatti illee hidhamuu danda'a. Xumurratti yoo dhufu qubee duraatti hidhamuu danda'a. Fakkeenyi qaafii kalimaa keessatti qaliqa yoo jenne, qaaf jalqabatti dhufee qubee itti aanutti hidhamee jira. Caqila yoo jedhe, qaaf jidduutti dhufee duraaf duubatti illee hidhamee jira. Falaqa yoo jedhe, qaaf xumurratti dhufee qubee duraatti hidhamee jira. Kaaf kophaa isaa haala kanaan barraaya. Jalqabatti yoo dhufu qubee itti aanutti hidhamuu danda'a. Jidduutti yoo dhufu duraaf duuballeen hidhamuu danda'a. Xumurratti yoo dhufu qubee duraatti hidhamuu danda'a. Fakkeenyi kaafii kalimaa keessatti kalima yoo jenne, kaaf jalqabatti dhufee qubee itti aantutti hidhamee jira. Fakkara yoo jedhe, kaaf jidduutti dhufee duraaf duuballeen hidhamee jira. Samak yoo jedhe, kaaf xumurratti dhufee qubee duraatti hidhamee jira. Laam kophaa isaatti bifa kanaan barraaya. Jalqabatti yoo dhufu qubee itti aantutti hidhamuu danda'a. Jidduutti yoo dhufu duraaf duuballeen hidhamuu danda'a. Xumurratti yoo dhufu qubee duraatti hidhamuu danda'a. Fakkeenyi laamii leyl yoo jenne, laam jalqabatti dhufee qubee itti aanutti hidhamee jira. Balah yoo jenne, laam jidduutti dhufee duraaf duuballeen hidhamee jira. Daliil yoo jenne, laam xumurratti dhufee qubee duraatti hidhameera. Miim kophaa isaatitti bifa kanaan barraaya. Jalqaba irratti yoo dhufu qubee itti aantutti hidhamuu danda'a. Jidduutti yoo dhufu duraaf duuballeen hidhamuu danda'a. Xumurratti yoo dhufu qubee duraatti hidhamuu danda'a. Fakkeenyi miimii masjid yoo jenne, miim jalqabatti dhufee qubee itti aantutti hidhame. Hamida yoo jenne, miim jidduutti dhufee duraaf duubatti illee hidhamee jira. Hamiim yoo jenne, miim xumurratti dhufee qubee duraatti hidhamee jira. Nuun kophaa isaatti haala kanaan barraaya. Jalqabatti yoo dhufe qubee itti aantutti hidhamuu danda'a. Jidduutti yoo dhufe duraaf duuballee ni hidhama. Xumurratti yoo dhufe qubee duraatti hidhamuu danda'a. Fakkeenyi nuuni namle yoo jenne, jalqabatti dhufee qubee itti aantutti hidhamee jira. Qunfuz yoo jedhe, nuun jidduutti dhufee duraaf duuballee hidhamee jira. Matn yoo jedhe, nuun xumurratti dhufee qubee duraatti hidhamee jira. Waaw kophaa isaatti haala kanaan barraaya. Jalqabatti yoo dhufu qubee itti aantutti hin hidhamu, kophaa isaa barraaya. Jidduutti yoo dhufu qubee duraatti ni hidhama, kan itti aanutti hin hidhamu. Xumurratti yoo dhufe qubee duraatti hidhamuu danda'a. Fakkeenyi waawii wajila yoo jenne, waaw jalqabatti waan dhufeef kophaa isaa barraaya. Khawf yoo jenne, waaw jidduutti waan dhufeef qubee duraatti hidhama malee ka boodaatti hin hidhamu. Dalwu yoo jenne, waaw xumurratti dhufee qubee duraatti hidhamuu danda'a. Waaw yeroo kamiyyuu waawiin qofaa miti, qubeewwan tokko tokko ni jiranii ka duraan malee duuban hin hidhamne. Warri duraan malee duuban hin hidhamne waaw, daal, zaal, raa, zaay, qubeen kunniin duraan malee duuban qubee biraatti hin hidhaman. Haan kophaa isaatti yoo dhufe haala kanaan barraaya. Jalqabatti yoo dhufe qubee itti aantutti hidhamuu danda'a. Jidduutti yoo dhufe qubee duraaf duubatti illee hidhamuu danda'a. Xumurratti yoo dhufe qubee duraatti hidhamuu danda'a. Fakkeenyi haa habixa yoo jedhe, haan jalqabatti dhufee qubee itti aantutti hidhamee jira. Qahara yoo jedhe, haan jidduutti dhufee duraaf duuballee hidhamee jira. Alayhi yoo jedhe, haan xumurratti dhufee qubee duraatti hidhamee jira. Hamzaan kophaa isaatti yogguu barraahu haala kanaan barraaya. Mataa aynii fakkaata. Hamzaan yeroo kalimaa keessatti dhufu harakaa isarra jirtuu fi harakaa isa dura dhufte irratti hundaa'ee bifa isaa jijjiiratuu danda'a. Yoo dammaan irra jiraatte waawiin barreeffama, yoo kasraan irra jiraatte ya'iin barreeffama, yoo fathaan irra jiraatte alifiin barreeffama. Seerri hamzaan itti barraa'u baay'eedha, garuu asitti gabaabsee waan ani isinii ibsu, hamzaan jalqabatti yoo dhufe bifa kanaan barraayaa, alif irratti jechuudha, garuu qubee itti aantutti hin hidhamu. Jidduutti yoo dhufe bifa sadiin barraa'uu danda'a. Tokkoffaa, bifa waawiitiin barraa'uu danda'a, yoo hamzaan sun saakin taatee wanni isa duraa dammii taate, takkaahu yoo innuyyuu dammii qabaate jechuudha. Garuu ammoo qubee duraatti ni hidhama, qubee boodaatti hidhamuu hin danda'u. Akkuma sani suuraa ya'iitillee barraa'uu danda'a, yoo kasriin irra jiraate, takkaahu hamzaan sun saakin tahee wanni isa duraa kasrii yoo taate. Gaafa suuraa ya'iitiin barraa'u qubee duraaf duubattillee hidhamuu danda'a. Akkuma sani suuraa alifiinillee barraa'uu danda'a. yoo fatahaan irra jiraate. Gaafa suura alifiin barraa'u qubee duraatti hidhamuu danda'a, qubee boodaatti ammoo hidhamuu hin danda'u yeroo jidduutti dhufu jechuudha. Yoo xumurratti dhufu bifa lamaan barraa'a. Bifa yaa'itiin barraa'uu danda'a. Gaafa bifa yaa'itiin barraa'e qubee duraatti hidhamuu danda'a. Inni lammaffaan ammoo bocuma mataa isaatiin barraa'uu danda'a. Gaafa boca mataa isaatiin barraa'e qubee duraatti hidhamuu kophuma isaa ta'a jechuudha. Fakkeenyi hamzaadhaa kalimaa keessatti amala yoo jedhe hamzaan jalqabatti waan dhufee fi bifa alifiitiin barraayaa qubee itti aantutti hin hidhamu. Lu'lu'a yoo jedhe hamzaan jidduutti dhufee bifa waawitii waan barraa'ee fi qubee duraatti hin hidhamaa qubee boodaatti hin hidhamu. Ya'isa yoo jedhe hamzaan bifa yaa'itiin barraa'ee gaafa bifa yaa'itiin barraa'ee duraaf duubatti illee hidhamuu danda'a. Sa'ala yoo jedhe hamzaan bifa alifiin barraa'ee gaafa bifa alifiin barraa'ee jidduutti qubee duraatti ni hidhama qubee boodaatti hin hidhamu. Sayyi yoo jedhe yookiin ammoo sii'a yoo jedhe hamzaan xumurratti dhufee bifa yaa'itiin waan barraa'ee fi qubee duraatti hidhamuu danda'a. Khab yoo jedhe hamzaan xumurratti dhufe wanni isa duraa saakin waan ta'eef kophaa isaa barraayaa qubee duraatti hidhamuu hin danda'u. Yaan kophaa isiitti haala kanaan barroofti. Jalqabatti yoo dhuftu qubee itti aantu hidhamuu dandeetti. Jidduutti yoo dhuftu duraaf duuballee ni hidhamti. Xumurratti yoo dhuftu qubee duraatti hidhamuu dandeetti. Fakkeenyi yaa Yahyaa yoo jedhe yaan jalqabatti waan dhufteef qubee itti aantu ni hidhama. Yabiicu yoo jedhe yaan jidduutti waan dhufteef qubee duraaf duubatti illee ni hidhama. Ghulaamii yoo jedhe yaan xumurratti waan dhufteef qubee duraatti hidhamuu danda'a. Barnoonni keenya kan seera barreeffamaa asirratti xumurama. Barnoota itti aanu seera dubbisaatiin walitti deebina. Barnoonni kun yeroo hundaa akka isin bira gahu gochuudhaaf YouTube miidiyaa kanaa subscribe gootanii yeroo hundaa akka irraa fayyadamtan isin yaadachiisa. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. لك الحمد ربي يا موتي والآن نغني تديني قوتوا هندانو تكافي قدادان قطاها كرانو.